Sabboonaan tokko gabbehee sahaabaa ergamaa rabbii irraa dubbate sigalee irraa dubbate akkamumatti gartee isarraa dubbattan jechuuf miira keessa galuun maal si garsiisa? Imaanni sabboonummaa isa biratti haayitee jira jechuudha. Imaanni sabboonummaa sabaa jechuudha. Imaanni sabboonummaa islaamummaa namni qabuus gabbaheeti miira keessa seenee raddiif irraatti godha. Sah akkas dhaawinaa siin jee sodaatiin abbuma feeteewu abbaa feete sodaatiin warri gartee waan kanarra durarra dalagee waan hedduu nama gammachiisaarra tokkoffaa gartee Ustaad Jaafar Bayaan, Sheekh Shariif, Ustaad Alii Sufyaan, Ustaaz Mu'aaz Naziif. Warri afran kun warra taban beeynedha. Sigalee warra misaa'ila gartee addaatiin deemu. Akkasii abbaa hin sodaatiin waan takkaa'u. Idan tanaafuu warri gartee sabboonummaan macheessite waan fedhe yoo dubbate warri sabboonummaan sabaa macheessite ka sabboonummaa gartee muslimaa ka islaamaa quraanaa fi hadiisaatis gabbehee gartee kasii waliin ba'aa jechuudha. Akkana maareedha nama gartee maaree jee mana duubaan koottaa akkana dubbisaa maaltu si lolchiise hayaboo. Qaceelloon abbaadhaa fi rabbi jidduu jirti isin maaltu isin naqateeya? Isin galee? Qaceelloon abbaadhaa fi rabbi jidduu jirti isin galee? Dhagayi. Qaceelloon abbaa fi rabbi jidduu jirti isin maaltu namarratti wakiila isin godhe dhageenya waan kanaa? Isin galee? Qaceelloon abbaa fi rabbi jidduu jirti maaltu wakiila namarratti isin godhe maaf namarratti badii namaa ol baatanii dubbattanii isin? Badii namaa jala deemnee dubbanne hin qabnu. Wanni nasihaa isin dhaamu wanni isin ibsuu barbaadu. Nama ol ba'ee hawaasa keenya kana baaxil barsiisuu barbaade wanni inni isin barsiisaa jiru kun baaxilii isin ammoo haa qabadhaa jechaa jira. Dhaggeeffadhaa waan isin hima. Ilmi namaa yeroo hunda ilmi namaa yeroo hunda waa lama jidduu deemaa beeki. Bilisummaadhaa fi gabrummaa jidduu deema ilmi namaa. Gabrummaan isaa yeroo hunda gabrummaa isaa fi rabbi jidduu jirtu. Gabrummaan isaa fi rabbii isaa jidduu jirtu rabbitu isarra kaaye. Ati gabricha kiyyaa rabbitu himeef. Ammoo bilisummaan inni qabu gabrummaa kana itti amanuu danda'a fudhachuu danda'a. Lakki aan gabricha keetii miti nan naqatu jechuun mirga isaati addunyaa tana gubbatti. Qabadhaa kun mirgaa beeku. An rabbitti amanuu jechuun mirga isaati. Ammaarra jechuun mirga isaati. Gaafa immoo an rabbitti amanuu fi an akkanaa miti an akkasii miti mirga isaa taatu mirga isaa kana jalaan ammoo qixaaxota dhufuutu jira duniyaa gubbattis akhirattis. Duniyaa gubbatti gaafa hukmiin hukmii sharciidhaa taate waan isa mudatuu jira. Akhiratti immoo gaafa rabbi bira dhaqee dhumte khalas inna diina cinda Allahi al-islaam. إسلام ما أن من فينا مو يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منه في الآخرة من الخاسرين. ربي در خسارته مرقا جهنم ينقبل شوتها أدم تيجا خناف دركما تكليفك أبدا من دركما تجافته ما ركب بلسوم ما مو تجافته ما سلم فرد وجه ركب يجا أتي واللسان كن أتي إيه نمني برانكي ده يدخون أتي نمني باطل هواس برسيفته هدوتك باطل ده هواس برسيفته خون دركما ربي سر خايف ولا تشوم مرقا خيتي إيسوم مرقا خيتي farshoo dhuguun mirga keeti, zinaa dalaguun mirga keeti, caffaruun mirga keeti, waan fedhe dalaguun mirga keeti. Mirgi kan kee ammoo gaafni inni xumuramee daangaa isaa tarkaanfatu gaafa if bira kuttee hawaasatti gabbaaftee promoot goote waan kana mirga kee bira kuttee jechaa hugas. Gaafa if bira kuttee hawaasatti gabbaaftee hawaasaan waan kana narraa baradhaa maqaa ja'uun gallakkisuu eegalte poost godhuu eegalte yaadan qaba jettee gabbaatee mi'ee yaadni kan kee baaxila akka ta'e immoo namni waan san beekumsa qabu gabbahee si dura dhaabbataa dhumte khalas ni fudhatta hoggas funya qurquritti fudhatta jecha mana abbaa keetiiti miti feesbuukni tiktookni mana abbaa keetiiti miti tiktooka namuutu waliin qabna feesbuuka namuu waliin qabna baaxila gabbaatee gurguruu barbaadde baaxila keessan ammoo haqaan dhufnee dhaamsuu barbaanne dhumte akkasuma fudhadhudha sii taati ni fudhatta sii ta'uu baatti immoo tincaaccaalle ummanni immoo ni hubata waan jiru baaxilati deemu jirtuun kana akkasin naaf fudhadhu obboleessa kee kanaaf namarratti eenyuun wakiila isin godhu nam tokko wakiila namarra nu godhuti. وما أنت عليهم بوكيل يا ربي نبي محمد أتي إسان الرتي سيقول اتقافة ما رامي إسان الرتي إن عليك إلا البلاغ جابر النبي محمد صلى الله عليه وسلم رقم ربي تي والنسر رجل إسان اتقيسو لما رقم متي تكامي اسمي وين إسن قافل معاذ نزيفي أولي فرتي نما تمي صلاة تملي نما انجل جيسا تكا الريتشر راحف تملي جينا معاذي أولي نما تمي أقرتني هنقون أن تكا مالي في جنان وما أنا عليك بوكيل التنبيخان أن سرتي وكيلا متتني في بيخان قارو درك أمني الرجل مالي دركمن شريعان الرخيسة قافن كتاب ربي أدابا وكتاب ربي خيسا مارين أرقد كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر أرقد Isin ummata gaggaariidha, ummata gaarii walii himee hamturraa wal dhorkuu. Ayata biraa keessatti immoo lucina alladhiina kafaruu min bani Israa'iila, ummanni bani Israa'iil gartee Daawudii fi Nabi Ciisaa irratti wanni isaan abaaramanii maaliin jarri lammeen maaliin abaaran bani Israa'iil jennaan ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. همتو دلغنر والغرسان تري ati wanni deemtuuf gorsa diduudha deemtaati. Nam tokko nan gorsin freedom aaniin gartee ol bahee caffaraa, freedom aaniin ummata jallisaa, freedom ati haa ummata jallisuu deemuu freedom harkattee ayyoon ol bahee ummataaf wanni kun jallina jee ummataaf ibsuu barbaade maaf freedom dhabare tanuma qofa addanaa baasime. Ati ummatan jalliseettee sagantaa qabduu freedomaan ol baatee dubbatte obboleessi kan kee tokko maybe Abdul Jabbar ta'uun mala, maybe Muhammad ta'uun mala, maybe gartee Abu Muhammad ta'uun mala, maybe Yusuf ta'uun mala, maybe Jaafar ta'uun mala, maybe Jaabir ta'uun mala. Obboleessi kan kee kan ol ba'ee baaxila ati irra jirtu san sirreessuu barbaadu maaliif mirga dhabe laata? Mirgi kee qofa. Si galee? Tun tun xiyyaati tataan immoo teessanii mirga immoo isin hin qabdaniin tun tun hambaa gannaninnati jennaan takka ammoo gartee mirga namaa dhiituu jennaan jecha. Si galee? Gita bittaa yaani maqaa isii gita bittaa baanan sana jechaadha tun. Kanaaf sii fi rabbi jidduu wanna naqatu hin jiru an. Sii fi hawaasa jidduu garuu sirriitti na naqatan. Sii fi rabbi jidduu na naqatu an. Waan ati mana cufattee rabbi wajjin walitti iccitii himatu na naqatu an. Waan ati mana cufattee haraam dalaydu na naqatu an. Waan ati dhokattee hojjettu na naqatu an. Sii fi hawaasa jidduu garuu sirriitti na naqata. Maaliif na naqata jennaan akka nama muslimaa tokkotti dirqama hawaasa kiyya dhorkuudha, dirqama hawaasa kiyya xiqqoon beeku tana barsiisuudhatiin qaba waan taateef. Kayfa laa yaghdab akkamitti hin dallane namni gartee sahabaan tuqamte islaamummaa tuqamtu warra gartee assalaamu alaykumiin maaliif maaliif assalaamu alaykumiin maal assalaamu alaykumiin assalaamu alaykumii aadaa arabaati tuni taa arabaati warra jedhu beeytu dur ilkee walirraa jabsine barabba dur gartee wal beeyna islaamummaan gartee assalaamu alaykumiin ta gartee ta warra gartee arabaati duraan dursee assalaamu alaykumiin ta arabaati miti abbaa yoo dubbiin sii galte assalaamu alaykumiin ta arabaati miti arabni ka gartee ummata sababaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuula ergee ergamaan rabbi salawaatu rabbi islaamu alayhi araba dukkana keessaa baase sababaa rasuulaatiin bu'istu laaladu inna arsalnaaka rahmatan lilaalamiin aalama cufaaf rahmataa si ergin aalama gurraachaa fi adiitti ergame ambiyaan gartee cuftii qawmii isaanii gosa isaaniitti ergaman rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi namayyuu gurraachaa adii mata matatti itti ergame idan duuba gartee sabboonummaan gartee sabaa jaalalti inni jaalatu sabaa jecha jaalata gosaa jecha jaalata biyyaa wajji waliidha jaalalti isaa sabaa wajji waliidha biyyaa wajji waliidha si galee amma teenya immoo alhubbu fillah walbugdu fillah awthaqu ura al-iman rabbi jecha nama jaalachuu rabbi jecha nama jibbu akkasi teenya sani abbaa kiyya teeysan immoo kaafira ta'e ni jaalattan sabaa jecha fedhu pheenxee haa ta'u waaqeffataa haa ta'u muslima haa ta'u abbaan fedhe haa ta'u sabaa jecha jaalatta sabaa jecha sii ta'a nu biran jiru abbaa kiyya wanni kasii jirtu alhubbu fillah walbugdu fillah innama almuuminuuna ikhwa muumintoonni obboleeyyan idan duuba kuni akkasi sahaabaan ergamaa rabbii Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ummata viizaan jannata gartee duniyaarra odoo jiranii viizaan jannataa dhawameef Abubakar Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Ali ibn Abi Talib wa Uthman ibn Affan wa Abi Ubaydah ibn Jarrah wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Zubair ibn Awwam warri kun warra gartee viizaan jannataa dhawameefi isaanii duniyaarra jiru warra jannataati jee rabbi subhaanahu wa ta'ala ahlul janna warra jannataati warri kun jechuun warra kanaan taphni hin jiru kayfa akkamitti wal qixxaawa boo Abubakar Siddiiqii fi namni biraa Abubakar Siddiiqii fi namni biraa waliin qixxaawu Abubakarii fi Umaruu waliin qixxaawan abbaa maal taateet hay eessa wal qixxaawan Abubakar Siddiiqii fi Umar ibn Khattaab waliin qixxaawan wal qixxaa miti abadan nama biraa dhiisi naa hiika feetu ulamaa'ii ganda keessanii godhe feetu abbaa feete godhe abadan abadan waliin qixxaawu tana beek tana baradhaa dargaggeessi tana baradhaa dargaggeessi kana baradhaa dhiiroo Sababaa kanatti gartee illaa kanatti masgida duwwiftan boo'isin. Illaa haala kana keessa jirtanii masginni duwwate masginni ganda keessanii. Haala kanarra jirtanii illaa salaata booka feetan gootan. Egaa obboleessoo. Man il-mas'uul eenyumaa gaafatama laata? Wallaahi dargaggeessa ummata keenya ka afaan kana dubbaturraa egaa waan as deemuu taa'u ترى وتسمع عجب الوجاب وانا جايبه دغو تيس لانه نميو غرتي ورا مغالا يفغدي نميو غرتي عباده ديسه تطور ما غرتي صلاه ديسني صلاه كفرني بريسني والله وبالله osoo dargaggeessi keenya salaata guyyuu masgiida geessanii sigale sabboonummaan sabaa siyaasaan akkana isaan hin macheessitu. Yaarifuuna silaanii baratan siyaasaa khaaliqaa baratan sila. Siyaasaa makhluuqaa dura siyaasaa khaaliqaa baratan. Osoo siyaasaa khaaliqaa beekanii siyaasaa makhluuqaa sammuu isaanii humaan gootu. Tanaan rakkoo nuuf fide. Tanaan rakkoo nuuf fide. Laaladhu dhaloota gartee ulamaa'ii dura wallisaa dura dabarsitu. Dhaloota gartee ulamaa'ii isii kabajaa ulamaa'ii isiitii qabduu fi kabajaan gartee wallisaa isaaniitii qaban miizaanni wal qixaame abbaa. Khudaadaa tana sitti himna dhugaa. Sigalee? Dhaloota gartee ulamaa'ii isiitii fi warra nashiidaatiif wal qixaamiti gartee kabajaan isaanii. Warra nashiidaatiif irra bikka qaban. Warra wallistootaaf irra bikka qaban. Sigalee? Maal jettaan ree dubaati? Maal jettaan? Egaa dhaloota gartee nawaaqidul islaam hin beeyne. Islaamummaa maaltu nama duraa diigaa hin beeyne. Islaamummaa maaltu nama duraa balleessaa hin beeyne. Sigalee? Idan duuba gartee maal jettaan? Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi awthaqu ura al-iimaan. Sigalee irra jabaan gartee iimaana alhubbu fillah walbughdu fillah. Rabbi jecha nama jaalachuu, rabbi jecha nama jibbu. Sigalee rabbi jecha nama jaalattee, rabbi jecha nama jibbu. Man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iimaan. وهذا رواية أبو داود. من أحب لله أبونا نيرا قرتي ربي يتشنا مجالات نمني ربي يتشنا مجالات نمني وادبتو كذي وادبتو جما جمنا إيجاتشو غاري جما جمنا إيجاتشو غاري قدبته مال قدرة قرتي دوغا وما يسا كيسا جيرو دبت وانيسا كيسا جيرو دبت dhaloota lafaa ka'uun nama naasisa. Manguddoo waan kutteen kutte tilka ummatun qad khalat. Manguddoon dhaammatte lafaa ka'u kan akkam goonaa siyaayaa chiftu. Sigalee? Lafaa ka'u kan akkam goonaa. Idan alhubbu laaladhu man ahabba lillah. Aboo namni rabbii je'ee nama jaalatu. Wa abghada lillah rabbii je'ee dallanu. Sabboonummaan dhugaa tana ilaalaa dhabba. Sabboonummaan gartee musliima ta islaamaa tana. Akkasi gaa. Sigalee sabboonummaan osoo waa namaa goote Turkiif waa goote. Hanga Mustafaa taa Turkii gartee azaana azaanaa gartee afaan Turkiin deebisee cabee hucci hucciise rabbiin. Daaraa isa godhe. Daaraa isa godhe abbaa. Ati bar wanni deemtuuf Faatiyaas afaan keetiin nuu qara. Sigalee? خايون تيتنا بير هذا لا يتحقق ابدا. سيقال تم فرطة من قبض توني فرطة من قبض. سيقال ما لبو غارين إيلون ماسك إيسار افتين جابر إيلون ماسك موبايل جتنكيا غريته بأمريكا خان أفان عربا أفان تلاتة تيجي. سيقال أفان عربا أفان تلاتة أفان أدوي تيجي. شوف شوف بوك دي غريته جبا إيسان جبا لا أفان عربا أبا أفان قرآن تبوه. سيقال أفان قرآن قرتي اتبوس ربي سبحانه وتعالى. أنبياء أفضل الأنبياء وسيد ولد آدم جاء من العرب من القريش قريش الرادف. على الرغم أنفك Funyaan kee lafarri gamuun araba jibbituu jibbuu baattee humaan fiddu. Araba jibbitee jibbuu baattee humaan fiddu. Humaan fiddu. Alaa raqmi anfika. Funyaan kee lafarri gamuu waliin sigalee masgiida cufatti afaan arabaatiin gartee salaanni salaatamu jira. Sigalee ati ka araba jibbituu kunoo gartee faatiyaan ati qaraatu gartee afaan arabaati. Sami Allahu liman hamidaa afaan arabaati. Rabbiin awwaata jiiga ammaas kophan masgiida ijaarradhu. Sigalee kophan masgiida ijaarradhu akkas jiiga. Sigalee santu si hafe jechuudha. Idan dargaggeessi fatanabbahu dammaqa abbaa dammaqi dammaqi salaata kee salaati. Dammaqi gartee afaan qabrii jirta kulliin walaa dargaggeessaa walaa manguddoo walaa cufti afaan qabrii jirra beek. Tanaafuu wa abghada lillah rabbiif jee namni dallan wa aaxaa lillah rabbiif jee namni kan ومنع لله ربي فجينا من أورك فقد استكمل الإيمان إيمان دغا إيمان سبون ما دغا خ إسلاما خنان سين جبليسو أكما تلين إيمان نخي خسبون ما سباسا نما أدفلوس تندي سوبر بونو ستوك بو ستوك بنتي واقفتاتي مارتي أرثوذكسيتي ما مسلمتي توكنوت إساني إنما المؤمنون إخوة كبني بك نتلين إنما المؤمنون إخوان تينيتان أباخيا أبا فدياتو سيقولي أبا فدي سبب فدياتو مسلمة تانا نبلي سكن ينوت على رغم أنفك فنيان كي لفرق مولين جالت جبت هذا هو أكس ننجي ربي إنما المؤمنون إخوة ننجي أكنت تبرقرتي ولله تني سياسة ربي في سياسة مخلوقة ولله تني أكس إنما مسلمة هدو دوغنغور سيفتنا كم جتني أو نتي كافرة قرتي سيقولي مسلمة أمارة كافر أورمو رويته أو خاسو ترت كسبوك سيفت لعن الله من هكذا سياسة ما يسينو دفجته لعن الله من هكذا نما يسيد ندم بيس قرتي ربي ساها سيقولي تنافو أبا warri gartee waan hin taaneen hawaasa jeequ. Sigalee hawaasa jeequ. Viidiyoon kun ka amata meeqa duraati amata 10 amata 100 dura maan taane yoo fedhe. Sigalee amata fedhe maan taane giizuma harkan san irraa dubbatan. Sirri warri irraa dubbate warri agartanii irraa dubbattan ahsantum jazaakumullah sirri gootan. Sirri gootan warri gartee agartanii irraa dubbattan sirri gootan. Namni wayituma arke marraa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. فمن لم يستطيع فبلسانه فمن لم يستطيع فبقلبه قلبي ساجبه سيقولي وان غرتي من قدون جتو اما غرتي دنديسو اركان دوركت يون دنديني افانين دبت يون دنديني غرتي افانين دبت جوس قلبين جبت وذلك اضعف الايمان يو جالتي وان انسان جانسن ايمانهم قبضت ايمانا قبض ايمانا قبض يجو تنافو حديث قرتي رسولي صلوات ربي السلام عليه لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا جنة سنت ننقى منتني سيقولي ولا تؤمنوا حتى تحابوا أنقى والجالة تنين أمنتن أولا أدلكم إسنين قجلتو على شيء إذا فعلتموه تحاببتم وأنت كتيوغو تولجالة تنين إسنين قجلتو إيه جنان أفشوا السلامة السلام عليكم والإنجاء السلام عليكم والإنجاء أو أبلا السلام عليكم وعليكم السلام والسلام عليكم نانجي بو كم بولتنانجي أكم بولتنانجي مالي ومال بل السلام عليكم أخوني غاربات أداتين يا مدوني هل عرفت درا قرتي درا السلام عليكم انت عرباتي عربا فيدي لا عرب نمفين أبا روايات ترمذي حديث سيئاتي ربي سبحانه وتعالى آدم أمه إيجر رابه بودا قرتي أتيش جي يرحمك الله جيني ديم جماعة ملائكة سندكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جيم يا آدم آدم ورمو جيكا آدم عربا جيكا أماس آدم عربا أي عربا مو مال إني إيجا إفتاها وخيتني أبا إفتاني جرة ترى إفتاني نت درو إفتاني جر إفتاها قاطع إفتاني مت نم توكو كوبينغون إفتاني مال فنانو تي أوريجينال أغرتي دايركت كتاب أغرتي سمي رسول ربوي سيقولي سنجلا ديمنا نتي إفتاني جر مخلوق جلن ديمنا نتي سياسة مخلوق جلن ديمنا سياسة خالق جلن ديمنا نتي أكاسيتي Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu jiini, wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu si deebisanii, hiya tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyyatuka. Salaamtaa teetii fi salaamtaa ilmaan keetiiti. Salaamtaa Arabaati jiiga. Funyaan kee lafarri gamu waliin ni fudhattaa, ni fudhatta. Sigalee?